Ayya waan Nuumaan ibni Bashiir Nuumaan ilma Bashiir irraan si odeessa. Allah jibbansa isaan lamaan irraa fageessuu sababaa isaan lamaan irraa jaalatuutiin alani jee Nuumaan. Umariin ilma Khaxaabni dubbate. Allah jibbansa isarraa fageessuu sababaa isarraa jaalatuutiin. Waani naayyee waan namni tuqe waani namni tuqe waani namni tuqe waani namni argate annaasuu kana faayiluma asaabaraa kana godhi gaayii waani namni argate waani namni tuqe asaaban naasa ma asaaban naasa naasaa kana kana sabee ni jira. Hundinuu rufuma. Hayyee faayiluma godhuu isaati asaabaadhaaf min addunyaa duniyaadharraa waan namni tuqee dubbate. Faqaala ni jee duuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Wallaahi dhugumatti ani ergama Allahaa nin arge. Yaadalli jechuun katawaalatee nin arge. Min almaali wal khawali wal jaah. Hayyee sadarkaa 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 olii adda addaa abbootii qabeenyaa ta'e namni hundinuu qabeenya argatanii wallaahi dhugumatti ani ergamaa Allah nin arge yazallu jechuun ka ooluun arge alyawma guyyaa guutuu yaaltawi jechuun kamaru haala ta'een garaa isaa garaa isaa garaa isaa habiira nama sagal qabu. Baatii takkafaa ibidda manatti hin bobeeffannee jettii mi Aayishaan. Siyaa ummaa teenya Aayisha maaliin jiraattarree jennaan haay al aswadaani jette gurraachuma lamaaniin jiraannaa jette maal maaliif maal baanti timiraa fi Bishaanuma faadha dhudhuunee jiraannaa. Hayyee maa yajidu jechuun kan arganne haala ta'een ergamaan Allaha. Min addaqali jechuun hoosa timirarraa. Waa maa yablan waan guutum bihi isa saniin. Laal janiiba dhiisi hoosa timiraatu. Eegaa timirri kun bara gosa 360 jedhan takkaa dhageessee gosa hedduu bara. Addaqal radi'u tamri hoosa timiraa jechuu. Timira goggogaa kaa agartee dhama hin qabne kana kanaa'uun argatu kam gootaa. Akkasii wajjin ammoo bulchaa addunyaati. Hogganaa biyyaa guutuudhaatii beek. Haayee nama alusri yusraa jedhe boodarra rabbitti bal'ise waa akkasitti akiraan galchine. Haayee maa yamla'u waan guutuu biisa saniin baxna'u bariis garaa isaa rawaahu muslimun. Muslimiitu hadiisa odeesse daqala jechuun. Haayee daalii. Almuhmalati ciisifaa jala dhahe. Daalii qaftirraa lakkifamaa ta'e nasbeeffamaa kan ta'e hin qara'amaa haala ta'eeyya. Kaafittillee qara'amaa haala ta'een hoosa timiraa jechuma hoosa timiraa jechuudha yaayi. Hoosa timiraa hoosa timiraa sanii hin argatu gaayii collee dhiisii. Hayyee min almaali wal jahi wa gayri zaalika jaa waa hedduun argatan waa hedduun argatan qabeenya biyyoolatti adda addaa cabsanii qabeenya gurguddaa argatanii bar. Haaya dantaa dhabuudha nabiin keenya duniyaadharraa wasabara obse alal juu'i akka gaafa lola khandaqaa quba qabdaa mire ganaa kaasuun oolu. Akka jaabiroon sanaa suuran jeefa hayyaalan jennu san egaa dhagaa garatti hidhateera. Hayyee warri gaafa sanii sun ammoo haalumaan jajjabaadha ajaa'iba namni kun bari irra taaddeema jeesse nabiin sallallahu alaihi wasallami irra taaddeema bar hanga ilaa qiyaama sa'aati gad irrataa gad irrataatuma deemaa bar. Haaya habeelaf jecha dhagaa garaadharratti gixxim godhanii hidhatan kana boolla handaqaa baqasanii gam. Amma ati yoo beelotte bar haaya waa dalaguu dhiisi kitaabuma kanaa ujaan akkatti ilaaluu hin dandeessu waan biraan laalta. Hawaa kitaaba laalaa jetta ofii immoo waan biraan laaluu jirta. Namni kun bar walirra jabaadha. Walirra jabaadha bar. Nama gari garii yeroo gabaabduu keessatti beelti tun walirra buufti. Gari gariin ammoo jajjaballee numa jira beeka. Hayyee Aayisharraan si odee laal amma Nabi Muhammad itti bal'atuun lola Khaybaraa booda amata torbaffaadha jechuudha Nabi sallallahu alaihi wasallam Khaybara eega cabsee. Qabeenyaa guddaa Yahuudadhaa san jechuudha eega tohannaa jala oolche boodarra kara daawullaa 80, wafii riwaatin 120, daawullaa 120 xaana jennu kana beeraa hiraa ture. Achi as garagalaniituma isaanillee miskiina hiranii qabu. Hoo atis, hoo atis, akka beera ammaa kanatti bakiilaa miti, beera ammaa ka qaariyaa dhabuun baafne kana. Akka jalatti bakiilaa miti bara. Daawullaa 120 baajata amataati bakka takkatti waan amataa. Akkasuma wajjin as garagalanii kanaafis ollaadhaan rahmata namaa godhan. Ka akka ummul masaakiin ta jedhan san Zeynabaa ni beektan, warra ergama Allaha ta axwalu kunna yadan jedhaniin sadii isa Bukhaarii irratti ishiidha beeka. Hayyee taayi. Maal godhata ba'uun. وعن عائشة رضي الله عنها. Hayyee Aisharraan si odeessaa hirribaa ka hojii kaasa yoo rafu jira. Haalatin jettee. يا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما الله دوبا ni ajjeefame في بيته. Haala duuba mana isaa keessatti hin jirreeni wamaa fi beetii haala duuba mana kiyya keessatti hin jirreeyya wannummaan takkalleen isheen nakiraa siyaaqaa nafi miniinilleen siraa guma san kenniti sadaqatanii fixanii beekee. Yaakulu isa san kan nyaatu. Hayyee, saahibni tiruudha, saahibni tiruudha, saahibni tiruudha, saahibni tiruudha, namni duuba fayyaa qabu kan nyaatu haala hin dhiisiniin addunyaa tanarraa boqatee rasuulli jette Aayishaan. إلا شطر شعير. Haay, waa xiqqishoo garbuudhaa malee jetti. وإلا قليل شعير في رف لي, waa xiqqishoo garbuudhaa malee, waa xiqqishoo garbuudhaa malee. Haya, dila hanga reefuun tana rabbi itti bal'ise jennu kana hokkaan godharree hiranii bar. Jarri qananii jiruu duniyaadhaa tana irraan kaayyanne, haya, isa rabbumaan nyaachisee obaasa. Hayyee, في رف لي, kotaraa koo keessatti, kotaraa kan koo keessatti, kotaraa kee, kotaraa jedhaniiti agartee haa wanni midhaan itti guuran kan ni beektaa mire, kotaraa koo keessatti. Haaya, waan akka gaadaadha, gaadaa mana xarafatti ijaarratan takka ni beektaame. Haaya, ammas kotaraa jechuun gaariidha. Hidda fufurdaa kana faadharraa muka akkatti dhaabanii akka nama gaagura dha'uun beektu akkatti naannootti dhawanii jala kanarraa kaasanii dhawanii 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 guddisanii akkatti tadhaabbii namaa faa geessu jira bara. Haayye, qirceeta faani beektaame gurguddaa sana ka dhaabbiidha akkatti dalagamu tokko jira bara. Kotaraa waan akkasiiti. فأكلت فأكلت, ani ni nyaadhe, منه, isa sanirraa, حتى طال, hamma dheeratutti, علي, narratti. Hayyee, yeroo dheeraadhaan nyaadhe, yeroo dheeraadhaan nyaadhe, wanni sun barakaadha qaba jechuu isheeti. Rabbi na kaasettiin isa san saffare jetti Aishaan. فنفيا. ففني. ففنيا. Ni dhume jetti. Wanni dhumeef maaliif? Waan takka eega saffarri isaa beetetti saffaraa ooluun maal hagamtu naa hafe, maal qajeelcha wanni sun? Bolola lubbuu qajeelchaa mere, hagamtu naa hafe dhiiroo, hagamin irraa irriseetti asii saffaraa oollan barakaan sun keessaa fuudhamu. كيلوا طعامكم يبارك لكم jechuunoo yeroo dura jalqaba manatti galfattu san. Duraanuu saffaratte kuntaalaan haa ta'u, wanni safaranii kan ni beektame tanakaa haa ta'u, safaratti galfatteemi san boodarra wanni gootaraa keessa safaraa ooltuuf maal wanni sun barakaa dhafuuti jechuuf. متفق عليه. متفق عليه. رواه البخاري ومسلم. ولا ينافي الحديث كيلوا طعامكم لأن حديث الباب جاء محمول على الأخير وحديث الأمر على أول الكيل لقومه. قوله. آية قوله جتسا. قولها. جتش عائشة. شطر شعير. شطر شعير جتشون سن. شيء من شعير. Waa xiqqishoo garbuudha irraa jechuuma kaza akka kanatti Tirmiziin akka kanatti fassare, Tirmiziin akka kanatti fassare egaa Tirmiziin. Ayya, شطر شعير jechuun waa xiqqishoo jechuma. وعن عمرو بن الحارث. Ayyee. Gaariidha. Khashabu yurfa'u anil ardi yuuda'u fiihi maa yuraadu hibzuu ja'a. Midhaan tissuu hogguu hajamtecha keessa keessa oshibhu xaaqin fil haa'ixi wal akhiiru aqrabu ilal muraadi ja'a. إيراد النبي عن الدنيا وقد دانت له الجزيرة العربية وجاءته آية ثمراتها، ومع ذلك فلم يوجد في بيته أحب نسائه في بيت أحب نسائه إليه إلا هذا الشيء اليسير من الشعر جاء. تستثنى نفقة أزواج النبي من تركته التي لا تورثون مجرت بكم يرد، فالذي في بيت عائشة كان بقية نفقتها التي تختص بها خان صدقتي ونما هنگه هنافيف wanni gaafa reefuun tana ni kenneef daawullaa 120 gurguddaa yoo ta'e immoo 80 jennee wali jamii goonatuu 80 jettire waan tun 120 jettiime. لو لم تستحق النفقة بعد موته صلى الله أخذ الشعير منها خنجل. يدل الحديث على استحباب الاقتصاد في النفقة آي وما يسد الجوع وان وبيلج، فإن ذلك نصف العيش جاء. من معجزاته صلى الله تكسير الطعام القليل، وما شعرت به عائشة من هذا الباب فهو من بركة النبي التي تستلزم التسليم والتفويض، ولكن عندما قالت فني المنافع كيلس في الإنفاق التسليم أي. وعن عمرو بن الحارث. Amri ilma Haaris irraan si odeessa. جويرية. Obboleessa Juweeriyaat irraan si odeessa. الحارث. Juweeriyaan sun dhalatamtuu Haaris tani taate. Haadha muumintoota dhiirarraan si odeessa. Gaa'ee takka sifa ishii badala ishirraa goonin illee numa dandeenya. Badala irraa goonee radiyallahu anhu maallaa jibbansa isaan lamaan irraa fageessu sababaa isaan lamaan irraa jaalatuutiin ni jee duuba. ما ترك رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allah waan dhiifne mana isaa keessatti عند موته. Bakka duuba du'a isaatiitti qarshii ziqiyaa tokkollee waan dhiifne, ammallee qarshii yookaan maallaqa meetaa tokkollee mana isaa keessatti waan dhiifne, ولا عبدا jechuun gabrichallee waan dhiifne, ولا أمة jechuun gabrittiidhallee waan dhiifne, wama takkallee hin dhiifne gaayee. بغلته البيضاء. Haayee, gaangee isaa adii malee, gaangee isaa adii tani taate san malee. التي. التي isiin sunu kaan ergamaan Allah kan ta'e يركبها jechuun isii san kan yaabbatu, وسلاحه jechuun meeshaa harbii isaa malee waan lakkifne meeshaan harbiidha ta'e inni ittiin lolu sun lafuma jirti sadhiisee biraa du'e, وأرضا ammas dachii malee. جعلها. جعلها isii san kan godhe. ابن السبيل. Hayyee, جعلها jedha tana dhiiroo meenyumaaf deebifta? Dachiidhaaf deebifta moo maskuraata salaasadhaa saniif deebifta? Dhiiroo salaasadhaaf deebis. نحن معاشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة jenne nabiin صلى الله عليه وسلم. Faaximaan ni dogoggorte gaa, Ali jillee wajjumaan dogoggore, mujtahidiidha jarri. Hayi, والمجتهد يصيب ويخطئ jennaa mire. Miraasa erga abbaa kiyyaa naa kenni jenneen dhuftee Abi Bakriin samaaluma godhatta yaa Sheekh Faaxima hoy maali? نحن معاشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة jechuun dhageenye hin beeku ani. Miraasa abboodhaa naa kenni hin kennu, sadaqaadha irra malee inuma hin kennu kasan ire. Kanaafuu laal, جعلها tana maskuraata salaasaa hundumaa yoo deebifte, hayyee, بغلته البيضاء takka, وسلاحه dha, وأرضا sadii sadeenu جعلها isiini godhe, لابن السبيل ilma karaadhatiif godhe. Maal godhe? صدقة sadaqaadha godhe ergamaan Allahati. البخاري. Haya, dachii Fadakii fi kunkurree suni gartee masruufa beera dalagaa mire. Akkuma abbaan Bakri dalagaa ture, san boodarra Umariitti dabre, Umariin gartee nuu kenne jedhini min jirre. Haayye, gaariidha. Eenyu faa itti dhaqee? Abbaasii fi Aliyyi itti dhaqe. Jaasa nuti ni dalagannaa, haqaan irraa nuu kennii jennaan, abbaan Bakri ni dide immoo, waan nabiin hin dalagin inuman hin dalagu, adabaan deema yookaan hidhamuu yoo barbaaddan malee. Haanii deebi'anii Umar dhaqaniituma gaa, inni kun qalbii laafa, gaafa garii garii nama Rabbi itti jabeessatti illee numa jabaata. Gamaa gamana wanni jedhaniituma laafifatanii, isinittiin kenna, mo'unaa isaa of qabuu ni dandeessanii? Ee, ni dandeenye. Harkumaan nu gahii malee. Akkasitti zabana isaa akkasitti fudhatan jedhama. Rawaahul Bukaariyyoo. Bukaariidhaatu hadiisicha kana odeesse. وعن خباب بن الأرت، خباب المارة الرأس، فيه دلالة على أن من ذكر من أرقاء النبي إما مات أو أعتقه رسول الله. تكاون بني قبروتا بان تكاو بلسوم سلي. ومنه يستدل على أن أم الولد تعتق، لأن ماريا القبطية سرية رسول الله تغرتي هذا إبراهيم بانا ولدت إبراهيم ابن النبي التي عاشت بعده حتى خلافة غرتي gaariidha taayitummaa Umar gahutti jiraate. الأنبياء لا يورثون درهما ولا دينارا ولا دنيا ما تركوا صدقة، للحديث الصحيح أنا إنا معشر الأنبياء لا نورث دلم ما تركناه صدقة ما مبتدأ صدقة كبرابر. آيه خباب المرة الرانسي وديس رضي الله عنه قال قال نجدوبا هاجرنا يچون نتني غدان. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. كما اللاتي وجين غدان خبر حالتان غدان فول الله خالق خين ملتو سانيم تعالى الله سول فود مالتيا وقاني أرقمي أجرنا يجوم من دا كينيا أرقمي الله برتي الله برتي على تنمانا اندارانا قدقاي. آية خيست اللي كسم جيت هاسوا ayyee فمنا nurraa tahaadha. Warroonni gartee karaa keenya keessatti godaanan qabeenya فقد وقع أجره على الله hin jenne. Quraana keessatti akkas jaaba. فمنا nurraa tahaadha من مات. من مات jechuun namni du'e haala hin nyaatiniin jireessaatirraa wama takkallee haala hin nyaatiniin, wama takkallee haala hin nyaatiniin namni boqote biyyuma Makkaa sanitti baanaa. لم يصب شيئا من المغانم ganiimaadharraa wama takkallee kan hin argatin kan du'e way tokko lamaaree akkasanii goota. ومنهم isaanirraa ni jiram isaanirraa tahaa dhagaa خبرا مقدم Mus'ab bin Umayri hagaafa gartee gaafa sayyidu shuhadaa aya Hamzaan faan shahiiduman san innilleen achumatti hagara nama 70 takka ni gaambara warra jajjaboon gaafa san jechuudha. Kaafirtoonni godaannessa barra muslima keessaa ilaa qiyaame sa'aatiin baane kana nutti hambisanii dhumanii beekadhu. Haya gaafa san keessatti akka Mus'ab bin Umayrii faan haay Hamzaan faan namoonni way takkaala maaree hedduudha bara. Hayyee منهم isaan irraa taadha Mus'ab bin ilma Umeyrii. قتل duuba inni sun ni jeefame guyyaa lola Uhuud keessatti galaafatame innilleen. وترك ni dhiise نمرة jechuun ansoolaa burree takka dhiise. نمرة wanni jedhaniif bifa ishii tanaatu bifa qeerransaa fakkaataa jedhan saniif نمرة jedhaniin buburreedhaa miree qeerransi kun qaama isaan garre. Hayyee فكنا haya gaafa sani miskiina gaa qabeenya waan qabanii barra uffata qaamaa dhiisi wanni nyaatanuu yaadaa beekadhu. فكنا nuti ni taane إذا غطينا hogguu hagooyne hayyee نمرة saniin رأسه jechuun mataa isaa hoggoonii fi hagooyne مدت jechuun ni mul'atti milli isaa lamaan ni mul'atti gaayii. وإذا غطينا hogguu hagooyne haye warra gartee ganiimaa gurguddaa san hin dhaqqabatin sanii baanan waan ittiin awwaalamanii dhabanii beeke. إذا غطينا بها رجليه بدا ni mul'ata رأسه mataan isaa ni mul'ata. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allah nu ajaje nuti hagooguudhatti nu ajaje mataasaa nuti hagooguudhatti nu ajaje ونجعل nuti godhuudhatti nu ajaje miila isaa lamaan irratti wa tokko godhuudhatti nu ajaje wa tokko godhuudhatti nu ajaje. Aaye dhiirri dharraa ciiraa jaansanni beekame tagartee hedduu biyya gammoojjiidhatti argamtu san dhiirriidha jedhaniin. Hayyee baalli ishiidhaa xixiqqishee akka baala looziidhaa tokko ni urgooytilleedha. ومنا nurraa tahaadha namni isaa bilchaatte. Samaratu jechuun duuba gaa'ii dalagaansaa midhaan isaa midhaan isaa midhaansaa amalli duuba dalagaan hojii isaa hojiinsaa midhaan hojii isaa ka isaa bilchaatte warra yeroo teenyaa tana ta'ee jechuu isaati. Hayyee qabeenya gurguddaa warra argate fahuwa inni sun. Yahdibuhaa isin minal mu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaaha calayhi faminhum man qadaa nahbahuun Hamzaa faadha jenna akkuma ammaan tana jennu kana Mus'ab faadha. Ay Anas ibnu Nadrii faadha fi hedduu jira mere. فهو يهدب أن سن سيسا خن غورة متفق عليه رواه البخاري ومسلم. Gaariidha naltamisu jechuun natlubu ka barbaannu bayaanu sidqi as-salaf as-saalih fi wasfi ahwaalihim as-sabru ma'a mukaabadati al-faqri ja cinqii gartee faqirummaa tan irratti obsu wa khushuunati al-ayshi min manaazili al-abraar. فيه إشارة إلى أن الكفن ينبغي أن يكون طائلا سابغا ساترا لجميع البدن جدا فإن ضاق الكفن يوده دبتم عن ذلك ولم يتيسر الساتر السابغ ستر به رأسه وما طال من جسمه وما بقي مكشوفا جعل عليه شيء من الإسكر أو غير من الحشيش وما غرت غرت إرت غورت إرت شهيته awwaaluu dandeessa rabbi achitti itti haa uwwifatu. والشهيد لا تنزع ثيابه بل يدفن بها فهو كفن ولذلك كفن مصعب بن عمير بنمرته جاء وغطي بالإذخر لأنها ضاقت ندبته ولم تستر جسمه. الكفن أو ثمنه يكون من مال الميت رقما ولو كما متني بلوغ رت خافن سنها سوجرا آية معلومة ميت سنرا.